qonnaa macaaf qulqulluu haga irraa boqonnaa 10 irra geessan. Kanaaf boqonnaa 10 reegguu geessan maal qabattanii jirtu? Maal hubattanii jirtu? Oke, lakkoofsa 8 irra jirtu. Ayiroo boqonnaan jedhanii. Oke, digdama irra geenye irraa miti na fakkaata garuu. Oke, ani kudhanii rakkoo qabu. Majirraas ni galla malmarraas. Kaasaniitu mandeedha. Aga danda'ame xiyyeeffannoo olaanaa akka dhaggeeffatanii akka hubattanii hin barbaada. Qalbii keessan immoo mana kiristaanaa akka qabdan barbaadna jechuudha. Waaqayyoon waa gargaaru gara keenya. Wangeelii Yohaannis boqonnaa 10 baay'ee ajaa'iba. Yaadattuun በተለይ waa'ee tiksee gaariitii kan hin laasa'u hoolaa isaatiif tikseen gaarii eenyu akka ta'e hoolota kan kaasu jechuudha. Sambat tamarii yaadattu guys. Namoonni barattoota dilbataa baratanii jirtu. Faaruu tokko yaadattu faaruu intini jedha. Beeku ግን እኔ ደገደር ኖርማሊ ማለት ቼሩ እረኛችን የማያንቀላፋ ያሉት ቼሩ እኔ ከዛ ደግሞ ማርያም በደል አንድ ፋሮ ከሴ እና በተለይ ደግሞ በረቶት ዲልበታ ከሰደሩት እንደቤት ላይ ቼሩ እረኛችን የማያንቀላፋ ቲክሴ ኬኛ ሰጋሪ ከማንም ታኔ ከኒም ሙጉኔ ከማልቱ ሆሎ ተሳቴ ሄጉ ከናፍ ኩታን ወንጌል ዮሐንስ ቦቆናን ኩዳን ከኩሞ ፋረት ያዌ ዋቀዮቲፍ ከንዱበተ ወንጌል ፋሩ ዳውት ቦቆና ዲደሚሰ ዋቀዮቲ ቲክሴ ጋር ዋቀዮ ኦኬ እግዚአብሔር እረኛዬ ነው ዋቀዮ ቲክሴ ቆዳ ከነደብሲሱ ተኮለ እንጅሩ ጀዴ ካሰ ዮሐን ዳዊት የጉ ካሰ ፋሩ ዳዊት ዲግደሚሰ ዲረዴማት ይላል ዲግደም ለማ ወርዲ ዲግደሚሰ ዲ ከናፍ ዋቀዮ ቲክሴ አከቴ ከኩሞ ፋኬ ስትማልተ የሚትሬ ዱበተሜ ትሬ እኙ ዋቀዮ ጀት ዋቀዮ ከኩሞ ፋቲ ከንዱበተሜ ኢየሱስ ክርስቶስ አከቴ እስከ ቋራ ከስትሞ ማልተ ጅራ ዱጋይ ጉበውን ያርገኔ ለኙኒ ዮሐንስ ከናፍ በተለይ ነሞንድ ማይ ዋቀዮ ኢየሱስ ዋቀዮ ሚቲ ነሞንድ ጀረን ንከው በተለይ እስላሙ ተራይ ከናፍ እስላሙ ተራይ ጎከሲን ከው ማልጎቶ ጅራ ጨቀሶወን ፈኬኛ ዋቀዮፍ ከኩሞ ፋት ዱበተሜ ክርስቶስ እስከ ቋራቲ የጉ ይሳፍ ዱበተም ለምን ክርስቶስ የጉጀን ጎንካ ዋቀ ቆፈዋን እንታኔ ማልዋንቴ ጎንካ ነመ ጎንካ ዋቀ ደዋንቴ ቢል ከናፍዩ ንከኩሞ ፋት ዋቀዮ ዱበተሜ ከቋራ ከሰጥሴኙ ክርስቶስ ይፈጉ ዱበተም ነው ያርግ በተለይ ዱባይ ጨቀሱን ይደንዳማ ከናፍዩ ዳዊት ከኩሞ ፋት ከሰጥማል ጀዳ ዋቀዮ ቲክሴ ኮት ከነደብሲሱ እንጅሩ ጀ ፋፈቱ ተቆ ያደተ ደያል በተለይ ፋፈቱ ሚቲኬ ፋፈቱ ወር ዱሪ ገሜዩ ተወር ዱሪ ከሰ ዋቀዮ ቲክሴ ኮት በካውንዱማቲ ኮማን ሶዳዱ እናቲ ኮቲ ከንጀበቹ ከናፍ ዋቀዮ ቲክሴ ኮት ጀዴ ከን ዳዊት ከኩሞ ፋት ከሰፋርፈቴ ከኩሃራ ከሰጥሞ ዮሐንስ እንዲማንቴ ዱበታ ዋቁማ ነባብ መለኮት በቁረ እግዚ የቴ ዋንቱ መን ክርስቲያን ጃለሌ ዋቀዮ የቴ ከዋ ፉለ ጉራት የቴ ከዋ ሱማል ጀዴ ካሳ ቲክሴን ጋሪ ኤኙ ነከቴ ኢየሱስ ክርስቶስ ይነከቴ ኩታ ከነ በሊና ንካጅ እና ቶርቤ ከነ ኬስ ዋና ጃሌ ኬስ አያን ጩፓ ፋነ ወልቀበቴ ቪዲዮ ሰነለ ገለክሴ ጅራ ጆሌ ለመት ጥቆ ለመርገዴ ቱሬ ባይዞ ያን አኔ ነሞንድ ባይ ግን መን ክርስቲያና ኬኛ አገማከሽን ፈጋቻ ጅርቱ በርሲሰ ሼቲቲን አርጋ ጅራይቱ ዳይመን ሱነማ ማል በረቴ መን ክርስቲያና ማልስ በርሲስ ቴሌ ኢንተርቪው ዋምብራ ጎኔች ቲክሴን ጋሪ ዋቀዮ ነከቴ ኦኬ ዋቀዮ ከም ቲክሴ ጋሪ ለና አኩማ ቲክሴ ኖላ ሆሎ ተሳ ኩፍሱዳ ዶ ጋሪ ጌሱሳና ዋቀዮ ሱኔፊስ ቲክሴ ኬኛ ጅራችሳ ኬኛ ፈይሳ ኬኛ ለቱ ሙሪ ሰዴ ዋኑነ የጉዋይ ዋቀሼቲ ፈከናለለዱ መን ክርስቲያና ኬኛ ቢፈከናት እንዳይመን ጉዲሳ ጉጅራት ባየት ገመዶ እጁ ከናፍ ቲክሴ ኬኛ ጉጀኑ መጫፍቴ ጉቃሱ ኤሰራ ይገሌቱ ከኩሞ ፋራ ይገሌቱ እጁ ከናፍ ከራና ነው የጉጀዱ ጎፍታን ኬኛ ከራሰ ከም ከራን ጩፈሜ ቱሬ እኙ አዳሚ ፌዋኒ ሰነቦ ደማልጎ ደረ ከራሰነ በኔ ጅራይቱ ከራሰና ነምን እንደም ለማልንተ ዋንቴ ገረ ጅሬኛ በረወራት እንገል ዋንቴ ከና ማልጀዳ መንገድ እኔ ነኝ ህይወት እኔ ነኝ ጅሬኛ ሃናዳጀ ማሊጀና ከሌሰ ጅሬኛ ደምኔ ቱሬ ዋንቴ ቁላታኔ ቱሬ ዋንቴ ዋቀዮ ራፈጋኔ ቱሬ ዋንቴ ቢ ማልጀ ዱጋና ናጀ ቦቆና ኩደ ፍርጉ ባረቴቹ አመ ቦቆና ኩዳን ረጀ ሰነሞን ይላልቱ አከሚቲን ከራከቴ አከሚቲን ጅሬኛ ከቴ አከሚቲን ዱጋ ከቴ
amma Yohaannis kan inni kaasaa jiru maalidha? Tiksee gaarii Kiristoos akka ta'e boqonnaa kana keessa inni kaasa jechuudha. Boqonnaa kana lakkoofsa tokko eeguu kaastan maal jedhee teegala xiqquma ishee sinumachi እውነት እውነት እላችኋለሁ ወደ በጎች በረት በበሩ የማይገባ በሌላ መንገድ የሚመጣ እርሱ ሌባ ወንበዴ ነው። ዱጋን ስኒን ጀድ ማን ዱጋን ስኒን ጀድ ወደ በጎች በረት ገረ ሞራ ሆሎታ kan balbalaan hin seenne inni hattuudha jedhee kaasa macaafte jechuudha. Kan maal hin taane kan balbalaan hin seenne maalidhanni inni hattuudha. Hoolaa kan jedhaman eenyuudhaan bakka. Hoolaa kan jedhame eenyuudha? Kiristaanota jechuudha. Beret yookaan immoo mooraa kan jedhame sun immoo mana kiristaanaati jechuudha. Wangeelaa Maatiyos boqonnaa 25 lakkoofsa 33 gubbaa irratti hoolota mirga isaatiin ro'oota immoo bitaa isaatiin dhaaba jedhaa migaa'es. Kan yeroo baay'ee gaaffii Pirootistaantii afaan eeguu taasistanii hoolonni warra amananii roonni immoo warra namannee isiniin jedhu. Warri namannee immoo durayyuutti murtaa'eera. Waa'ee mirgaaf bitaarrayyuu hin gahan isaan. Maal ta'anii jiru? Du'a jala jiru. Ilma Waaqayyoo Kiristoositti yoo namannee jechuudha. Hoolotaaf ro'oota kan jedhee kaa'u macaafti qulqulluu warruma amananii garuu maal hin taane warra hojii gaarii hin raawwanne warra akka seeraaf ajaja Waaqayyootti hin jiraanne sun ro'oota jedhamu jechuudha. Ro'oota jedhamu. Hoolota warreen jedhaman immoo akka seeraa fi ajaja Waaqayyoo jiraatanii hojii gaarummaati maal ta'anii fakkeenyummaa Kiristoos otoo qabanii Kiristoositti maal ta'uudha fakkaachuu teosis jennee kaasnu jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Gara Kiristoos fakkaachuutti guddachuu. Bifa Waaqayyoo osoo qabnu Kiristoos fakkaachuu. Waaqayyo kennaa ta'uu. Waaqayyo kennaa ta'uu beektu guys. Yegguu guddannee hafuurummaan guddanne maal taana Waaqayyo akka taanu beektu. Waaqayyoon taana. Waaqayyo kan taanu garuu maaliin kennaadhaan. Amlaak በበጸጋ kan jedhamu sana jechuudha. Kennaadhaan Waaqayyo taana jechuudha. Fakkeenyaaf Museen seera ba'uu boqonnaa 7 gubbaa irratti jechuudha. Lakkoofsa 1 gubbaa irratti maal jedhee kaasa? Farihoon gubbaa irratti Waaqa godhee si muuda'e. Waaqa eeguu jedhu huumaa isaa ta'uu miti jechuudha. Huumaa Farihoon si taasisa jechuu osoo hin taane Farihoon irratti maal si godhee jira? Si muudeeti jira. Kanaaf Waaqa si godhee jira eeguu jedhamu Waaqa kennaati jechuudha. Kanaaf nutis gara Waaqa kennaa ta'utti guddannaa jechuudha. Gammaaf taanu akka bifa akka Waaqayyo jedhutti gaafa jiraannu. Kanaaf hoolota kan jedhaman isaan sanadha jechuudha. Macaaftis iddoo baay'eetti ni kaasa jechuudha. Hoolonni amala isheetiin garraamiidha guys. Hoolota amala hoolotaan beektuun garraamiidha. Garuma deeman oofanitti deemti jechuudha. Hoolonni jechuudha. Macaafti qulqulluus maal jedhee kaasaa? Yewwaa hojjedha. Garraamonni maalidha? Heebbifamtoota. Lafittiin ni dhaalu jedhee kaasa. Wangeela Maatiyos gubbaa irratti jechuudha. Kanaafiyyuu warri maal ta'an garraamii ta'an macaafa qulqulluu gubbaa irrattis akka bofaa hattee akka immoo maali makoodii yookaan bullaallaa immoo maal ta'a garraamii ta'a jedhee kaasa macaafti keenya jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 16 gubbaa irratti jechuudha. Kanaaf kiristaanummaa keessatti haaduu haalbee qara lamaa ta'uu akka qabnudha macaafti kan kaasu jechuudha. Garraamii ta'uu qabaanna hattee ta'uu qabaanna. Garraamii kan itti taanu maali? Nama gargaaru irratti. Garraamii kan itti taanu maali? Kadhannaatti jabaachuu. Garraamii kan itti taanu maali? Namoota kufan kaasuu irratti jechuudha. Hattee kan taanu nama ajjeesuu irratti miti baay'ee. Manni kiristaanaa hattee taa'ee eeguu jettu kan qabdan dhoksadhaa miti. Maal jechaa jirti? Waaqa hin taaneef waaqessina. Kanaafuu waaqa keessan beekuuf immoo gamna ta'a. Warra hubattan ta'a. Warra sagalee Waaqayyoon jiraatu ta'aati maal ta'a? Gamna ta'aati jiraata. Kan manni kiristaanaa kaasu jechuudha. Kanaafuu hoolota kan jedhame sun eenyudha? Anaaf isinii. Hoolota kan jedhame anaaf isinii. Gooftaan keenya baay'ee sirriitti hubadha. Booddee yoon akka carraa isinii kaasuu baadhe sirriitti hubadha. Gooftaan keenya tiksee gaarii jedhama. Lammaffaa hoolaas jedhamee waamne. Maaliif isin fakkaatan? Fakkeenyaaf nuti soolaa jedhamne inni soolaa jedhame. Garaagarummaan keenya maali? Kiristoos fa'a. Ni maslaachuu. Maal isin fakkaatanii? Kiristoos ammoo hoolaa jedhame. Ani soolaa jedhame. Yaadattumii Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 28 ነሆ የዓለምን ኃጢአት የሚያስወግድ የእግዚአብሔር በግ jedha. Egaa cubbuu addunyaa kana qoolicha Waaqayyoo jedha. Cubbuu addunyaa kana qoolicha Waaqayyoo. Kakuu moofaa keessatti deemaa ilaala. Raajii Isaayyaas boqonnaa 53 maal jedhee kaa akka hoolaa qalmaaf deemtuutti maal ta'e jedha qalamee jedha. Kiristoos. Andu sila ሁሉ ሞተ. ሁንዱ tokkichi waa'ee hundumaatiif du'e. Besu ቁስል እኛ ተፈወስ. መዳው ሳቲን nuti fayyine jedhee kaasa jechuudha macaan. Maaliif hoolaa jedhame isin fakkaata? Hoolaa, tiksee, hoolaa, tiksee. Okay,
isintini taa'u jechuudha. Hoolaa kana lamaan Kiristoos waamamee jira waan ta'eef kana sirriitti beekuu waan qabdan. Hoolaa yegguu jedhamu aarsaa ta'uu isaati. Aarsaa ta'uu isaati. Waa'ee koof waa'ee keessaniif qaraanii gubbaa irratti dhiiga isaa lolaasee foon isaa kukkutuudha. Maal jedhamee jira? Hoolaa jedhamee jira. Aarsaa ta'uu isaati. Samsaa maaliif? Hoolaan aarsaa dhiyaatti waan ta'eef. Kakuu moofaa keessattis taasisaa tura waan ta'eef. Kakuu moofaa keessattis maal gochaa ture? Waa'ee cubbuu isaaniitiif waggaatti al tokko hangafti lubaa maal gochaa ture? Dhiiga hoolotaa, dhiiga re'ootaati dhangalaasaa kan turan isaan maal gubbaa irratti? Taabota gubbaa irratti. Kanaafiyyuu Kiristoos waa'ee koof waa'ee keessaniif al tokko kan taasise sun garuu bara baraaf akka jiraatu Ibroota boqonnaa 7 gubbaa irratti bal'inaan kaaseera Phaawulos. Kanaafiyyuu Kiristoos maal ta'e? Aarsaa ta'e. Kiristoos aarsaa ta'e eeguu jennu baay'ee sirriitti baddaa. Kiristoos hangafa lubaadha. Hangafa lubaan kan akka Kiristoos aga ammaan kaane ka'uus hin danda'u. Malkaseediqii yoo fakkeeffamillee Malkaseediqii walqixa jechuu miti Kiristoos. Sirriitti baddaa. Kanaafuu hangafa lubaa kan ta'e sun aarsaa fuudheeti deema. Eenyuun? Ofii isaa. Sirriitti baddaa. Isa aarsaa dhiyeessuun aarsaa kan ta'e aarsaa kan fudhatudha waaqni keenya. Isin galaa jira. Hangafa lubaa ta'e aarsaa dhiyeessa. Eenyuun dhiyeessa? Ofii isaa aarsaa dhiyeessa. Aarsicha immoo fudhate. Ofuma mataa isaatii aarsicha fudhate jechuudha. Kanaaf Phaawulos maal jedhaa? Hangafni lubaa akkasii nu barbaachisa jedhee kan kaasuuf kanaaf gooftaa keenya liqa kaayinaa jennee kan kaasnuuf kanaaf hangafa lubaa. Kanaaf waa'ee koof waa'ee keessaniif eenyu gidduu tokkoffaa Xiimotewos gubbaa boqonnaa 2:5 gubbaa irratti handa እግዚአብሔር አለ yaadattu jedhee yaada Phaawulos. Waaqa tokko jira namaaf waaqa jidduu kan dhaabbate tokkodha jedha walakkeessu. Innis nama kan ta'e Kiristoosidha. Kanaafuu sun maalidha jechuudha? Nama ta'uu isaati, namaaf waaqa ta'uu isaati, waa'ee koof waa'ee keessaniif qaraanii irratti mul'achuu isaati hangafa lubaa kan jedhame Kiristoosi maal ta'ee jira? Qalamee jira jechuudha. Sababa isaatiin maal jedhama? Hoolaa jedhamee waamamaa jechuudha. Inni lammaffaa tiksee eeguu jedhamu immoo nuyi gara qajeelummaatti fuudhee deemuu isaatiin maal jedhamee waamama? Tiksee jedhamee waamama jechuudha. Nuyi maal ta'u? Gara jireenyaatti nu fuudhee deemu. Sababni isaa maaliif? Karaa dhadhaa jedheera. Kiristoos kan sitti hin agarsiine Kiristoosiin kan namni gara abbaan dhiyaanne eenyuun iyyuu dhiyaachuu hin danda'u. Kanaaf maal daree tiksee gaariidha jechuudha. Tiksee gaarii. Akkamiin tiksee gaarii akka ta'u immoo fuulduratti waliin ilaalla jechuudha. Tiksee gaariin isaa akkamiin akka ta'e. Inni lammaffaa maalidha? Karaa balbalaa kan isa namoota baay'ee. Fakkeenyaaf barsiisa wangeelaa